Yaa gabroota Rabbii, Rabbii keessan sodaadha. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Yaa warra Rabbitti amantan, tokkichummaa Rabbii kan dhugoomsitan, islaaminaa saffii keessa kan jirtan, Rabbii keessan sodaadha. Nama Rabbi sodaate Rabbiin isa tiisa. Nama isa sodaate Rabbiin isa gargaara. Nama isa sodaate Rabbii waliin jira. Rabbii keenya haa sodaannu. Bakka deemnutti, dalagaa teenya hunda keessatti amri isaa haa eeggannu. Ilmi namaa si eeguu hin danda'u. Namni ati sodaattu jalaa bahuu ni dandeessa. Rahmaan jalaa bahuu hin dandeessu. Bakka namni si hin garree fi si arkuttis Rabbii kee sodaachuun jiraadhu. Yoo Rabbi sodaatte, Rabbi si wajji jiraa, galata sii galcha jechuudha. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا. أيها المسلمون، ummata keenya, gabroota Rabbi، الدنيا تمر كما هي. Duniyaan akkuma Rabbi uumetti deemti. Duniyaan tokkootu hiraaree tokkootu gammade jettee dhaabbattee sin eeydu. Amrii Rabbii kownii kana keessatti bakka ni gaya. Wanni amriin Rabbii sodaachuuf jecha irraa ooltu hin jirtu. Gadda wahiitii jecha amriin Rabbiin oolamtu. Rabbi subhaanahu wa ta'aala ati fi gammaddee fitti hiraartee tahuudhaaf amriin Rabbiin oolamtu. Dalagaan duniyaa tana keessatti eega uumamte sirratti deemtu jaalattee qofa osoo hin tahin hukmii Rabbiitiini. Firdii Rabbiitiini. Ajaja Rabbiitiin raawwatama. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا. ربي سبحانه وتعالى dandeettii fi jabeenya qabuun amrii osuma gaggeessuu kophus hin dhiifne. Bilaashitti funya'uura qofaan sirratti raawwachuu irrattis hin dhiifne. Waan raawwatamu keessatti obsi. Hukmii Rabbiitiif fudhuu hayyami. فإنك بأعيننا. Ati immoo tika keenya keessa jirta. Ati immoo ija teenyaan bobbaatee galta. Ati immoo bilaashitti hin dhiifamtuu, si quba qabnaa, laallee si garra. Hukmii Rabbii ta deemtuuf fudhadhuu qaalii godhi. Waan Rabbiin godhi siin jee godhi. Waan Rabbiin irraa eeggadhu siin jee irraa baqadhu. Waa si ta'abduus, waa sii tahuu baattuus, nafsee yoo diddees, yoo nafseen jaalattees, waan lubbuun feetu qofatti hin laallatinii ta nafseen hin feenees godhi. Hukmii Rabbiitii ishii fudhadhuu itti hojjadhu. فإنك بأعيننا. Si garra, laallees si garra akka ati godhu jirtu. Hangaa qoma kee keessa si jirtu si beeyna. Hangam akka nama Rabbii taatees si quba qabna. Allah haja. Hangam akka fudhatteetti hojjattuus si beeyna. Eeysaa eessa akka dhaabbattu, akka miila lama qabdu, akka gamaa gamana dhaabbattuus si garra. Akka qulqullooytee Rabbittiif kennu jirtuus si beeyna. Gama gaman dhaabbatinii amrii Rabbii fudhuutii ishii ji'i, Rabbi qaalii godhi. Waan sii ta'uu fudhattee tasiin taan hin dhiisin. Waan si gammachiisu fudhattee tasin gammachiifne lafatti hin gatin. Hukmii Rabbii ta deemtu hunda fudhadhu. Immoo eega fudhatte bilaashi sin dhiifnu, sirraa jijjiirraa, eeggadhu. Obsii nu eeggadhu. Obsii, jabaadhu, dalagadhu. Itti geessaa qomateenya qomatee keessatti rakkoo jirtu beeyna jaa Rabbi subhaanallah. نعم، يا من ضاقت عليه الهموم، yaa nama hiraarii fi rakkoon itti heddummaatti, yaa nama duniyaan guyyaan itti dukkanooyte, yaa nama riskiin itti rakkattee jireenyi itti qaalawe, yaa nama rakkoon garagaraa bahara keessa cuuphxee bahuuf tattaafatee dadhabe, isa gamaa gamanatti rakkoo keessummeessu, qalaqa sammuu tee keessaa beeyna jaa Rabbi subhaanallah. Rakkoo mana keessaa falaas tanati itti tattaafachuu jirtuu fi dadhabdees, nama ati osoo jaalattuu si jibbees beeyna. Rakkoon hin jijjiira jettee tattaafattee jibbaattees, يا من ضاقت عليه الأرض بما رحبت، yaa nama hiraan rakkootti tahee dachiin itti balloo tana wajjitti rakkatte, yaa nama tattaafatee tattaafi isaa harkaa qabu, yaa nama diin kana jaalatee akka silaa fedhutti irraa gammaduu dadhabee tattaafatu, saffii awwalaa dhaabbachuu feetaani dadhabatte, kan danda'u tattaafatee bakka isaatiin dhaabbate, hukumiin Rabbii deemaa jira. Ayyaamni kaleessaa fi boruu tokkon ta'u. Dildila osoo hin geenyen fiigan, bakka silaa utaalcha geessatti dadhabda. Gaara kalee gaara silaa boru dhufu fuutee morma fe'attee fiiguu hin dandeessu. Hiraar mustaqbalaa Rabbii dhiisi. Yaada boru dhufu Rabbuma qofaaf dhiisi. Yaada kalee dabren deebi'uun alalchin. Guyyaa irra si harka jiru maaliin dabarsuu qofa yaaddawi. Yoo dildila guddaa boruu fe'attee fiigdee bakka itti kuftu dadhabda. Osoon geenye yoo fiigde dildila hogguu geesse kufta. Hiraar kaleessaa fi boruu baadhatteen deeminiini. Aartee mi'aara sana achuma dhiisi. Baadhattee gatii ittiin godhin, magaalaa geessitee gurgurtu hin qabdu. Addunyaan hiraar qabdi, addunyaan aara qabdi. Ni dallantaa, dallansuu qabuu baradhu. Dallansuu fuutee kalee fi boruun sharafin. Gabaan dallansuu sirraa bittu hin jirtu, kobutti hin ta'abin. Ni yaaddoytaa niyyadhu. Hiraar niyyaa qulqullu jijjiirradhu. Hiraar baadhattee baadhattee bakka takka geessuuf ni kufta. Ba'aa sirra kuftee namni sirraa kaasu hin jiru, eeggadhu. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا. Jiruu feete keessa deemi, bahara feeteen bayi, Rabbi sodaattuu fi sodaachuu dhabaanis hin baatu. Yoo Rabbi sodaattee qaalii isaa goote wayya. فإنك بأعيننا، ija teenyaan deemaa jirtaa si garra. Kaameeraan Rahmaan jalaa dhokachuun hin dandayamu. Waan qoma si guutees beeyna jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. فاصبر فإنك بأعيننا. هناك أمر تكليفي وهناك أمر تكويني. Amrii Rabbii keessatti dirqama kallattiin sillaatamuu jira. صل وسبح. Amrii fi ajajaatu jira. Waan Rabbiin irraa dhorkee fi waan Rabbiin itti ajajuutu jira. هذا أمر تكليفي. Maaliif tana godhii tana dhiisinaan jee jalan deeminii fudhu. Qabbanaa fi waan garagaraatu sitti hammaata. أمر تكليفي لا تحبه الطبيعة النفسية. طبيعة النفس أمري تكليفا جالت. Xabi'aan nafsee tun amrii ajaja Rabbii kana hedduun fudhattu. Qaala sallallahu alayhi wa sallam uhujibat iljannatu bilmakaarih Jannanni waan lubbuun fee hin feeneeni marfamee jira. Waan nafsiyaan hin feeneeni jannanni ka marfamee taa'u. Waan nafsiyaan hin feene san cabsitee nafsee tana yoo moohatte jannata geeysa. Waxujibat innaaru bishahawaat. Ibiddi jahannam waan nafseen feetuun marfamee jira. Gaafa waan nafseen feetu itti galchite akka nafseen feetu jala gaafa oofte ibidda jahannam dallayna irraa banattiin haajamtuu ni seenta jechuudha. Hunaaka amrun takliifiyy amrii dirqamaa ka Rabbi ajaje kana Ilmi namaa fudhatee yoo itti hojjate Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yudkiluhu fi himaayatillaah tika Rabbii jala seenta wa cayna atta'yiid cayna alhimaaya ija Rabbii ta si tissitu ija Rabbii ta waan sodaatte jalaa si baaftu cayna atta'yiidi ija si jabeessitu Qiwwaa fi waan ati muratte irratti si geessitu san jalatti tiiffamta. Tika Rabbii jala seenta hogguu amrii takliifaa san fudhatte. Osoo nafseen hin feene yoo fudhatte salaataa fi wudu'a waan Rabbiin irraa dhorke irraa qabdee waan Rabbiin itti ajaju yoo fudhatte adkhalaka Allahu fi cayna at-ta'yiidi wan-nusr Warra Rabbiin tumsuuf warra Rabbiin dirmatuuf jala si naqa jechuudha. Sanii wajji seenta maabara warra tumsarkatuu san warra Rabbiin tiysuu san jala seenta. Achi jalatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fa'innaka bi'ayuusin abshir gabricha kiyya si quba qabnaa Rabbi siin ja'a jechuudha. Amrii takliifaa yogguu fudhatte. Kullunaa fannatadhakkar. حذيفة بن اليمان سر رسول الله صلى الله عليه وسلم صاحب سري tokko ture qaxxaamuraan milkaa'uu ka barbaade nama tokko ture saahiba sirrii rasuulaati alayhi salaatu wassalaam isatti kanna nabiin Muhammad dubbiin iccitii yogguu dhufte hogguu dubbiin iccitii samiirraa dhufte waahiidhaan Namatti ibsuun yoon barbaachifne umrii gizee isiin deemtun beeynu je'eetii nabiin alayhi salaatu wassalaam Huzeyfatti kenne. Hattaa ka'annahu kaana musajjalan cindahu asmaa'ul munaafiqiin hanga maqaan warra munaafiqaa isa bira galmaa'ee jiraatutti itti hima. Munaafiqaa yoo maqaa isaanii ibsan Gaafa Madiinaa Nabiin alayhi salaatu wassalaam jiru san baay'inni munaafiqtootaa nama 70 gaya. Gareen aduwwullaa Ubayyi ijaare sun tan hanga ammaa duniyaa fitinaa keessu sun munaafiqni miila tokko amantii miila tokko ala kaayee dirgimii si buusu kun Baay'ina isaaniitii fi maqaa isaanii Huzeyfaa biratti laallachuudhaaf nam tokkotti hin himu malee achi ture maqaan san. Meeshaa san bilaashitti hin harkanne Huzeyfaan. Amrun takliifiyy. Amrii ajajaa takka fudhate gaaf tokko. Nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam lola Khandaqiif ba'e. Duuba guyyaa guutuu deemanii Fardoo baqaysanii boolla baqaysanii Madiinaarraa diina ittisuudhaaf garaan isaanii osoo beela qabuu gariin dhagaa garaa irratti jabeeffatee hidhatee boolla baqaysuu turan. Osoo deemanuu namni dhahuu dadhabee biyyeen goggoyte. Nabii Rabbi itti yaamanii alayhi salaatu wassalaam madooshaatti kennanii nabiin bismillaahi jee yogguu dhawe Rabbi dachii san cirracha jijjiiree fi yaatee akaafumaan baqaysuu malee dhagaan cirracha jijjiiramee fi guyyaa san warra Madiinaa tiissan. Rabba izzaan hukumii godha. Hukmii Rabbii fudhachuun dirqama. Aduun dhiitee gamaa gamanatti wal gaadaa oolan. Diinni dhufee boolla gamasiin guutee jira. Nabiin Rabbiitii fi sahaabonni Madiinaa irratti boolla baqaysanii gamanaan tikaaf tattaa'an. Waqada Allaahu azza wa jal, Rabbiin hukmii isaanii geeyse. Roobni hamaan baradoodhaa fi hancabbii qabbanooytuu hamtuu qabu dirgim je'ee roobe. Yeroo dheertuu roobse. Rooba san keessatti fudhatanii, rooba san keessa turanii, amma akkasumatti aduun itti dhiitee dukkatti itti seente. Roobni dhaabbatee baradoon qaamas seente. Takkaa baradoon akkasii hin buune. Qaamni namaa hundi sochoohee tajaajila kennuu dadhabe. Gaafana namni biyyee guyyaa qote san haadhatee keessa seenuu filate. Biyyee sana haadhatanii ni oowwiti, itti maxxananii qad ja'anii ciciisan. Waqaama Rasuulu sallallahu alayhi wasallam. Aduwwiin ijaan hin mul'attu, dukkanti cillimiidha. Qaamni sossoohuu hin danda'u. Rasuulli lafaa ka'ee fuula Rabbii dhaabbatee du'aa'ii godhuu jalqabe. Wahum yanaamuuna fi turaab. وهو يقوم في على أمام أرض السماوات والأرض. Rabbii jabaa dandeettii qabu fuuldura dhaabbatee du'aa'ii godha nasri. Qabbanti nama sossoohuu kuttee biyyatti maxxananii dhaabbatan. Kana halkan achi deeme. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam amrii keessa jiru tokkollee hin beeyne. Dukkanti cillimii, aduwwiin gara dhuftuun firraa hin beeyne. Qilleensi tajaajila addunyaa ammayyaa waan hin jiru. Odeeffannoon qilleensa irraa hin jirtu. Waan godhu dhabee Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam jee dhaabbatee salaatee hogguu fixate. Man yaatiinii bikhabaril qawmi. Aboo, eenyu oduu nuu fida? Eenyu waan jarritti jiru nuu barbaada? Fasakatuu kulluhum. Afaan dubbachuu deebisuu dadhabanii jiran. Kulli isaanii niyyatanii ana jechuu niyyatanii deebisuu dadhaban. وقال مرة ثانية: من يأتيني بخبر القوم؟ فسكت الجميع. من يأتيني بخبر القوم؟ فسكتوا كلهم. قال صلى الله عليه وسلم: حذيفة. نعم يا رسول الله. قم فأتني بخبر القوم. Amriin takliifaa dhufe. Ajajni gubbaarraa kallattiin dhufe. Huzeyfa, yeey, ka'ii odeeffannoo barbaadii fidi, waan namni keessa jiru je'een. Wallaahi, faqumtu, qaamni kiyya biyyatti maxxanu oliin godhe jedhe. Huzeyfaan radiyallahu anhu wa ardaah miilaan dhaabbachuun dadhabee jedhe. Fatamarraqtu, niin gangaladhee jedhe. Akka ijoolleen biyyee keessa bobborortutti niin bobbororee jedhe. Osoon bororuun boolla guyyaa qotaa oollu keessa bu'ee jedhe. Boolla keessatti ogguun bororaa qaamaan dhaqe. Fakuntu mustayqizan, qaamni waliin naa deebi'e. Faqumtu, niin dhaabbadhee jedhe. Wallaahi, niin bee gaara gamaa san gandatti ol. Kana bororaa bu'eetiin kachi aanu san behe jedhe. Falammaa qumtu, yogguu nan behe, Abii Sufyaan qoommi isaa walit qabeeti, jarana. Gartaa, gurbaan kun dhugaan nabiyyiidha. Rabbiin isaa isaa tumsee jira. Qaamni sossoohuu nu dadhabe agartu. Mee nama isin cinaa jiru adda laalladha. Mananta, mananta, mananta jaanii wal gaggaafatan. Huzeefaan fadakaltu dowra jedhe. Dowrii mariiniin seene. Fasami'tu kullu akhbaarihim. Cufa marii isaanii niin dhageeffadhe. Aboo, dhageessu. Rabbiin ummata kanaa tumse, Rabbiin isaaniiti. Harki nu sossoohuu dadhabee tana keessa diina akkamiin lollaami? Ani galaan deemaa, feetan dhumaa jee Abii Sufyaan gaalarra bahe jedhe. Akkasittiin jara gaggeesse. Wallaahi, law qaala lii Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, osoo nabiin Rabbii naan jechuu baate, fa'atinii bikhabari alqawmi walaa tudciruhum, hin rifachiisin, waa takka ittiin dubbatin, niin nassarama jetteetis ittiin seenin, lolaaf sin ergine osoo naan jechuu baate. Jeeshii Abii Sufyaan san guyyaa san Rabbiin jannata naaf kanne anumaatu galaafata jedhe. Fazakkartu niin yaadadhe jecha nabii Rabbii sani hin rifachiifne, ajanyi kiyya odeeffannoo isaan keessa jiran qofa. Akkasittiin fudhee galee yogguun as garagalu qiwwaa qiyaasa sanii hin agarre jedhe. Baradoo namni keessa jiru san tokko hin agarre jedhe. Hunaaka amrun takliifiyyu fasbir lihukmi rabbik fa'innaka bi'ayunina. Anaas si arga, anaas si wajji jiraa, funduu Rabbii saniin dhugoomse jedhe. Akkasin Rabbiin qabbanallee narraa kaase jedhe. Wallaahi fakuntu niin tee takkaa gammachuun akka gaafa san fi gammadeen qabu. Akkasii Abii Sufyaan gala kute. Wakafa Allahu al-mu'miniina al-qitaal. Mu'mintoota Rabbiin akkasitti guyyaa san ifii duula bahee fi nagayaan nu galchee jedhe Huzeyfan radiyallahu anhu wa ardaah.